Kana jira. Illa qabu sirriitti. Amma okay to. Anis jechuun namuma jalaalota karaa kanaatiin fuudhan irraa tokko hojii maali Sagaleen kan jiru. Jawala kee fibbite. waggaa Hidhamaadha viidiyoo cufadhu mee viidiyoo cufadhu sigarree viidiyoo cufadhuuti Okay, jawala mana saya kasih tahu saya. ani nama jechuun jalaalotuma karaa kanaatiin miidhame. Ogaa to kamitti eenyu faadha? Ijoollee jechuun jihaad saaliidhaati wajjin daree. Jihaad saaliidhaatii fi nama bidiraa jedhamu wajjin. Ijoollee santuu rasaa kaanadhee dhaabni paralaayiste akkuma ati dhiyoo sana agartu sanitti dhaabni guutuu paralaayiste nama Eenyu kasilee dalaalle? kanadhee maqaa ani walii sin beeynu deemaa jiruuti kan dhahani isaan kana hin beeku. Obboleessi kiyya jawala kee sirrii isin dubbadhu jawala afaan birtaa butadhu eenyu sidhe? Maqaan isaa Jamaal Hassan Haamid jedhama. Warraa Harargee Lixaa. Warraa Harargee Lixaa. Inni hogganaadha moo hoggansaa isa gubbaa jira? Hoggansaa isa gubbaa jira. Eenyu hoggansiisa? Inni hojiin jala guyyaa isaanii fa'a Bushiraa nama jedhamu. Maaliif sidha waan akkamitti? Isaan kana waliin kan isaan dalagan. Inni kuni akkaan oduu dhaggeetti tijjuu darbaguun gaafadee oduu dhaggeetti obboleessa Abutaarii ta'anii nama maqaan isaa Jamaal Hassan Haamid jedhamu. Ayyee. Kanadhee jechuudha. Waggaa meeqa ture? Waggaa 7. Gara maatii jara kanaatti waan deemtee seeraan gaafatti qabdaa waan barbaadde? Hin gaafanne. Hin argamne isaanumaa. Okay, hayya rabbi isaa fayyisu. Itti dhufna maqaa nama nuti amma kaasu turuu kana keessa natti hin fakkaatu namni ati maqaabte kuni. Obsaan faamii biyya kana ammoo obsaan biyya kana yaa isaanii taa'ee yaa bursuun faadha naannoo irratti dalagaa turan gargaara. Okay, hayya fayyaa ta'e. Okay, naan ture asitti hin deebi'e hayya. Lakki raajii yeroo taa'ee yaa bursuun faadha yaa isaaniidha. Nama jedhamu obsaa ati illee itti yaada Abutaariffaa Bishiraafaa. Abu Taariffaa Bushraafa niin beeke Ziyaa Gursumis niin beeke. Midhaan kuni heemaa Bushiraadhaa keessa dhaabbatee kan dhahee heemaa Bushiraadhaa keessa inni dalagu jiraa isaaniidhaati. Telefoonni kee sirriin jiru yeroo biroo haasoyinaayyee telefoonni kee sirriin jiru. Okay, naa dhaabbate fimatti biroo kutaa kana waabsee. Ayyaa. Okay. Yaada tokko sirratti kennu. Badri okay ta'u. Hello, Rajeev Seofsa. Okay. Okay, Badri ta'u. Ulfaadho yakkamtoonni kun caasaa bal'aa qabu. Waan akka salphaatti ilaalanii miti. Yakki namarratti hojjetamu kun kallattii sadiin kan hojjetamaa jiru hangan hordofetti. Tokkoffaa faddaltoota yookaan daldaltoota godaantota neetwoorkiin isaanii hanga biyyatti diriire kana keessa dabarsan kuni namootarraa dantaa argachuuf jecha gidiraa kana raawwatu. Gidiraa kana wanni raawwataniif tokkoof tokkichi horii argachuudha jechaadha. Shamarraniif dargaggoota ijoollee xixiqqoo tana wanni isaan gidirsaniif horii argachuuf daldaltoota maaddii adda addaa ijaarratan kana jidduu lolaatu jira. Wal saamichaatu jira namoota saamurratti jechaadha. Tokko kana. Inni lammaffaani daldaltoota waan seera alaatu jira. Wantoota sammuu namaa hadoochan. Isaan kun ijoollee baadiyyaa abbaan isaanii sangaa gurguree jireenya narraa jijjiirta ofirraa jijjiirta jedhanii eebbisanii gaggeessan kana meeshaa kana dugdatti fe'anii daangaa Saudi Arabiyaa qaxxaamursuudhaaf balaarra buusu jechaadha. Inni kunis yakka tokko. Namoonni sababa kanaan qabamanii amma mana hidhaa keessa guutan baay'eedha. Kan guyyaa du'a isaanii lakkaawwataa jiran jechaadha.
Inni sadaffaan yakkoota amma isin akka mata duretti irraa dubbachaa jirtan kan wal miidhuu kana kan wal qaluu wal tumu wal gidirsu inni kun bifa isaa akka naannoo yookaan ammoo kutaa fakkeessaniiti kan walirratti raawwataa jiran jechaadha. Maddi rakkoo waan kanaa immoo saamicha sanirraa kan dhufe harki guddaan amma dubbii daangaa Saudi Arabiyaa fi Yaman keessaa qofarraa dubbanna malee yakkamtoonni gurguddoon dabballoonni gurguddoon biyya keessatti ijoollota ol deeman kana dogongorsan baay'inaan biyya keessa jiru. Jibuutii jiru, Soomaaliyaa jiru. Isaan kana hundumaa'u kan bira gahuu hin danda'amu namoota nutti siqan kana har'a yakka kanarraa ni ta'uu bannaa. Obboleeyyan keenya dhiiga keenya kan afaan keenya dubbatu kan kallattii tokkotti fuula deeffannee salaannu irratti gochaa hamaa hojjennee gochaa namaa fi rabbilleen itti nama gaafatu hojjetaa jirra nu gaha warra jedhan yoo jiraatan Oromoon dhiifama godhaaf yoo yakkasan maatiin miidhamaadha dhiifama godhee fi nuti dhiifama goonaaf wanni dhiifama goonuuf waan tokko qofaaf namoota yakka kana keessatti hirmaatan jalaa kaasee hanga gubbatti liistii isaanii yoo dhufannaaf qofa jechaadha. Mootummaan Itoophiyaadha. Gochaan kun lammiilee isarratti raawwataa jira. Dargaggoota biyya irratti raawwataa jira. Hiree ijoollota baay'ee balleessaa jira. Lubbuu namaa gaagaa jira. Imbaasii isaa kan Saudi Arabiyaa Riyaad jiru waliin hidhata tolfatee mootummaa Saudi Arabiyaa waliin duula bal'aa banee yakkamtoota kana harkatti galfatee yakki kun hundirraa akka badu dargaggoonni karaa iyyansiitiin biyya barbaadan deemanii akka hojjetanii jireenya isaanii jijjiiran haala mijeessutu isarra jiraata jechaadha. Har'a ijoolleen teenya sangaa gurgurtee biyyaa deemtu hogguu achi dhaqanis maallaqa dabalataa buusaa jiran kun yoo karaa iyyansiitiin kan deeman taate balaa kana hundumarraa hin bu'ane jechaadha. Kanaaf hubannoo kanas kennaadha. Maadheelee ijoollee tanaa kan balleessuun kan danda'amu ilmaan Oromoo waan kana keessatti hirmaatan eessa saatanii eessa nu gaha jedhanii harka isaanii sassaabbatanii harka dhiigaa kana irraa dhiqanii garuu maadhee jarreen kana akkaataa bira gahuu dandeenyu irratti gargaarsa akka nuuf taasisan isaan gaafannaa jechaadha ulfaadha. Fayyaate qabxii bareedaa kaaftee qabxii natti kaaftee bareedaadha. Thank you. Ta duraa qaamni kun bakka sadii ture bakka sadii natti tuute sokke bakka sadii bakka bareeda. Amma badrii bari anama waan kana obsaan gaafadha. Dhugumatti amma bakka lamatti waa lama laallu ta duraa. Amma yakkamtoonni obboleessi keenya walitti jiru yakkamtoota akkam nuti jirru kana caalaa aktaroota feemasoota warra biyya Arabaa kana keessa jiru. Warri amma jawarii akkuma isin agartanii suuraaleen haa ta'u guyyaa hanga ta'eefuutti deeme sun sokkee waan bareedaadha waan gaarii. Garuu jarri sun jara mana namaa banee nama tumsiise takka ammoo kaka'umsa dubbii fi yaadaa fi haasaa akka namni waliin bu'uuf godhe. Ilaa isa kana dagatinaa kana naa qabaddaa. Kuni waan bareedaa rakkoon qaban isa mormii hin qabu. Hin deeggarre bareebatti. Kan nuti ammarraa dubbachaa jirru kun garuu yakka jara kanaa ol yakka hojjetan. Akkuma isin dhageessan gudeeddiin keessa jira, saamichi maallaqaa keessa jira, lubbuun namaa ta'e hisaaban qabu akkasiin keessa jiru ammoo lumaan dhagee. Sadarkaa qaama namarraa dhiquutti sadarkaa gaafa haati mana keetii bakka biraadhaa dhufte dubara 5 fi 6 harkaa fi jilbaan lafa qabachiiftee fi taan irra gattee hanga isin keemaa isii seentutti waan deemame. Tokkoffaa gara mootummaatiin ni miti jawarummaan keenyaahu yaadni isaa xiyyeeffannoon isaa hojiin isaa osoo hanga tokko gama kanarrattis nu deebi'e kajahu ana akka dhufaatti siyaadanu waan qabaa namni hedduulleen kan eegu jira na fakkaata. Faallaa kanaa garuu jawari warra kana caalaa attoota dallaalaa warra Duubaay warra Silaafiizaadhaa fi maaliin wannoo godhe kana faayoo wannoo godhuun argaa. Kunis waan bareedaadha hannitti dhiifamuun qabdu bakka hundaa isaa jedhu garuu qabxiin guddaan qabxiin sirrii ka eega qaban gallakkisuu hin qabne isa yaman kana. Oromoon bakkuma sadii miidhama badii rakkuma qaafte. Tokko warra mootummaanis ta'e qaama hidhateen biyya keessa roorrifamu. Lama warra baqatee Liibiyaa roorrifamu. Sadi warra baqatee Yamanis roorrifamu. Oromoon bakkuma sadeen kana roorrifamu. Amma warra biyya keessaa kan mootummaan duus akka inni du'e gara si nyaatu humnaan du'a. Qaama hidhateenis waan isaa olii gaafatame du'a. Dabbaan fatiyaa galche fatiyaa tuuta na galche.
walitti Mediterraanii qabda obsa abaluu galchi maal biyyi moodi indeessu galchi. dararraa buutee jirtaati eessattiin qaba. Okay, akkasii qosii kan naayyee. Haasaa badii Asiyaa irraa kadda tuuta murtee. nagalchi talakkoisa kudhata akka barreeffate tana walitti si kannaa nama si gargaaru. Mediterraanii sii kan naa kallattumaan galcha tummaan. Kono Mediterraanii qabda naa galchi. Kanaafi badri kuni gara jawariinis xiyyeeffannummaan waan itti kanname natti hin fakkaatu anan gammaatti fakkeenyaaf raga tokko sii kan ani mataan kiyya guyyaa lama dura jawarii waa hedduu kanneen jira. Amma ijoolluma tana keessa sagalee dheertuu qabee fi barreeffama dheeraa waan kan akka sirriitti batu bakka isaaf adda bahuuf qabxiin as taasisu kana hunda isaa adda baasee wannoo godhee fi mucaa amma nama xeeruu jaamu xeeruu midhaatiin mucaa arsii wayii sirkaa wayii haragaan quubsaan sagaleen intalaa abaluu najjees yoo hunduu isa naa gaafadda hammaa manna hidhe akkana na godhe tegettu maqaa nama sanii yaamtee tokko lammaffaa obboleessa intala sanii horee godaansa seeraan alaa keessa ka hojjetu nambara isaa suuraa isaa maqaa isaa faamilii intaloo sanii akkasuma immoo gurbaan nama miidheessan suuraa isaa iddoo dhalootaa maqaa wajjin san qofaa miti gurbaa san ka gastiiti yara dhufee suuraa naa fi isaa san qofaa miti haasoo manaa finnoo jiingoona keessa hanga silaa inni amane guutummaa isaa ergeef ragaa dabalataa naan jee dabalee ammallee ragaa biraa kanneef gurbaan sun hangammaatti tarkaanfiin gara jooriinis wanni irra fudhatame hin jiru kana wanni hin kaasee fi qabsoo amma nuti itti jirru kana jooriis osoo hanga warra wantaa san hin dhiibne osoo dhiibe hedduu gaariidha kalammaffaa akkuma teekaafte warra mootummaati. Mootummaan yoo dadhabee jawar caalaa humna qaba mootummaan miseensa qaba itti gaafatama lubbuu namaatiis qaba nu hunda caalaa isaatti gaafatama qaba nurraas humna qaba jara kana qabuudhaa fi dhugaa dubbachuuf osoo irratti hojjetanii waan salphaadha. Ilaa karaa gabaabaa jira bu'uurri maddarakoo kanaa bu'uurri takka ammoo riqichi jara kanaa biyya keessa jira. Adaamaa jira Finfinnee jira Dirree Dhawaa jira Harar jira ani mataan kiyya suutii taraa lamaan deeme nama baadiyyaa irraa na oofee jira nama gaara mul'ataa keessa awwadaa na fidee jira. Awwadaa irraa nama Hararitti itti nakanne ni jira. Harar irraa fuudhee nama jijjigaatti nakanne jira. Laal shuf akkuma isaan itti dalagan miseensa sadarkaa mootummaatti gabrementii qaba jedhu kun. Caasaan isaanii eessarraa maddaa mootummaa keessaa maddaa jechuudha. Mootummaan muqaasuudhaaf ittiin fudhatu yeroo itti hojjechaa hin jiru itti yaadne malee. Lama ragaa bareedaa kabiraa. Faayinaansiin jara kana akkaawuntii baankii daldala Itoophiyaatiin hojjetama Badri. Akkaawuntii baankii daldala Itoophiyaa namni kontiroolii godhee jiru eenyu mootummaadha. Baankichi kun baankii mootummaati intarnaashinaali akka Itoophiyaatti baankiin kun. Jarri kun 300 200 horii miskiinaa gaafa guranii irra galchan akkaawuntiin isaan fayyadaman kana. Mootummaan osoo danda'ee mootummaa sirrii ta'ee horee wahii xiqqoo nama 20 nama 30 keessaa qabdu. Keessattuu kutaalee wanni kun itti baay'atu akka Walloo akka Jimmaa akka Arsii akka Harargee qofa keessaa. Namoota hanga tokko gurmeessee horee godaansa seeraan alaa warra gannu kanaa wajjin koontaaktii uumanii suuraalee maqaalee iddoo dhalootaa bakka jireenyaa ragaa hojii isaan balleessanii wajjin akkaawuntii baankii isaan fayyadamanii wajjin dhugaan siin jaan ji'a takka keessatti warra biyya keessa jiru san to'annaa gala oolchuu danda'an. Warri biyya keessa jiru sun koontirool ta'e jechuun namni karaa baharaatiin biyya irraa bahuun ni hafa namni gara baharaatiin biyya irraa bahuun hafe jechuun ammoo warri atakis warri adanis warri bahara duubaatis ka bara galaatis naggada dhabee jechuudha. Wanni an shakkuu fi wanni an sodaadhu yoo jiraate jarri kun qaamnummaan mootummaa jara kanaa wajjin hojjetaa kan jiru tokkoffaa lammaffaa ammoo jarrummaan kun qabeenya isaaniitiin arra ni beekna maalinni abbaa barbaadee bita. Tokko qaamnummaan mootummaa caasummaan gandarraa milishummaan bultummaan araddaa takka ammoo warrummaan sila CID wahii naggada kana keessa harka qaba lammaffaa jarrummaan kun biizinasii isaaniitiin qaamota mootummaa waan kanarra xiyyeeffachuu barbaadan ukkaamsanii waan kana babal'ifatu jiran harka dheereeffatanii qaja waan yaaddoon qaba si galee. Kanaaf akka taqaatti qabxiin kee bareedaadha osoo qaama nu gargaaru arganne waan kana balleessuun hedduu danda'ama. Qaama biraa mootummaa halkanii guyyaa qomannu kanaa miti joorummaanu xiyyeeffannaan isaa humniti isaa waan akka moroobsan kaasee waan akka ammaan kaasee kana soquu barbaadu iyyaafachuu kana saaxiluu kana eeruu kan nurratti akka warra kaan irratti dalaga san irratti paarsentii 100 irratti hin dalagne. Fakkeenyaaf maqaa inni nama maxxansee suuraa inni nama maxxanseetii fi wantoonni inni kan feesbuukaatiin gallakkisee yoo laallee ganni irra guddaan aktaroota feemasoota gastii gubban nama tumanii malee maafiyoota kan hangamatti nis nu bannetti simbuun na fakkaata jawar. Tokkoffaa jawar illee bakka dhiibbaa nu qorqo qabaa qaamni mootummaa illee kan nu yoo jiraate waan kana osoo xiyyeeffatanii lubbuu namaa tana du'a oolchitanii qajabu yaada keenya nuti immoo nama miidiyaati. Miidiyaa irratti ragaa wajjin akka wajjin dhugaa baafnee hin mul'isin akka uummanni wannoo godhuuf. Mana murtii hin qabnu yakkamaa qabuu hin dandeenyu caasaa hin qabnu biizinasa hin qabnu deemnee to'achuudhaaf humnatti hin qabnu mootummaadhaaf ammoo infoormeeshin akka inni ta'u eeroo akka inni ta'u wannoo goona. Badri amma wanni si gammachiisaa gama tokkooni
وان كان نمو افا ولا ليه خرا ولا ليه نما قدو مالي ifuma jibbu malee numa dhukkubsachuu malee karatti hin buudhabe duraan amma garuu eega jawaari sitti seenee wanni kun karaa argattee jirti bar ifa galee jira bar karaan ittiin nama kana qabanis eenyu faa akka qabuu danda'anis baddiin ittiin nama kana qabanis wanni hundi isaa tartiiba galee jira amma namumatti deemuudhaaf mootummaan itti deemuudhaaf amma akka malee isaa salphata qoree godaan seeraan alaa jira jawar mataasaa jira informeeshiniin itti guyyaarraa asirra finnuu jira maatii namni kun irraa miidhame kaakessii gandarraa aanaarraa godina banee jiru jira akkaawuntii garra kun fayyadamuu jira Awadai keessa yoo xiqqaate dallaalli biyyarraa nama guuru nam 15 olii jira nama 20 olii jira awadai poolisii qabdi bulchiinsa qabdi mana murtii qabdi milishaa qabdi abbaa gandaa qabdi abbaa raddaa qabdi eenyu akka maal dalagu magaalaan awadai kantiibaadhaan kontirool taati kan hunda adda baafatanii irratti hojjechuu dhabuun rakkoon mootummaa asirratti mul'ata innaa nuti gama keenya waan dandeenyu nama goona ani yaadni keenya kana maallaqa daddabruu kana waan tokkoon dubbachuu barbaada. Waan walitti daddabarsa waan seera alaa walitti daddabru kana to'achuudhaaf mootummaan dirqama mataasaa qaba. Inni biraa immoo daangaa dargaggootaaf shamarran irra qaxxaamuran kana to'achuulleen dirqama isaati. Akkamitti maallaqni kun walitti daddabra isa jechuun waan hubadhe tokko isiniif ibsuu barbaada. Amma fakkeenyaaf namni tokko biyya keessa jira. Maallaqni guddaan isa biratti walitti qabama yookaan namni sun nama guddaadha. Magaalaa Finfinnee keessaa viillaa qaba haa jennu. Maallaqni kun isa biroo walitti qabama namni tokko Yaman keessatti qabama. Hogguu maallaqni qabame firri nama sanii akkaawuntii nama sanirratti erga. Akkaawuntii nama sanirratti erga. Keessan jechuudha. Namni kuni ni raabsa jechuudha daldaltoota kanaa fi raabsa maallaqicha kanaa jechaadha. Baankiin dhaquu bara. Bakkuma jiru maallaqa tiransfer godhaa jecha. Kun kana. Kana to'achuuf ammoo mootummaan mala garaagaraa fayyadamuu qaba. Baank addatti immoo akkaawuntii namni maxxansu namoonni immoo maallaqa daddabarsan akkaawuntii irra daddabarsan san erga nama miidhamaa isaanii san baafatanii booda saaxiluu danda'uu qabu. Namoonni baay'een kana godhaan jiran. Kunoo obboleessi kiyya achitti qabamee yookaan obboleettiin koo achitti qabamtee akkaawuntii kanarratti maallaqa hangana na buusisan jedhee namni dhaqee mootummatti himatu jiraachuu danda'uu qabaacha. Kun kana. Inni biraa namoonni kun shamarran addatti immoo shamarran mana namaa galchanii warra gabroonfatutu jira. Yeroo dheeraaf maallaqa irraa guuratutu jira jecha. Yeroo dheeraaf afaan hin beektu. Gad bahan qabamanii hidhamanii waggaa tokko waggaa lama darbamuutu jira. Kana yaadatti. So dirqamatti isiin gabrummaa san filattee jechuudha hanga namtichi kun ati bilisa jedhuun jecha. So kanaaf wanni xaxaan kun obbo Jawaar Mohaammed wanni inni eegale bareedaadha. Obbo Jawaar Mohaammed waa lama of eeggannoodhaan yoo hin deeman ta'e dubbiin tun harkaa baanan lamuu to'achuun ni ulfaata. Obbo Jawaar Mohaammed waa lama godhaniiru. Hanga ammatti waan taasisan kana. Tokkoffaa rifaatuu uumaniiru. Bakka jiranitti yakkamtoonni kun akka rifatan taasiseera. Akka wal shakkan taasiseera. Inni biraa madda dhugaa sanbira gahuu waan dadhabeefi ajandaan guddaan miidiyaa irratti dhimma kanaan wal qabatee akka taasisaniiru jecha. Mootummaanis karaa imbaasitiinis dadammaqiinsi akka uumamu taasifameera gama kanaan. Waan kana jalaa hafnaan ammoo deebi'ee suphama. Caasaalee haaraa diriirfama. Wanni kun of eeggannoo fi osoo irraa abdiin kutatin yoo itti deemne malee taakka nu harkaa baananii badeewu wanti irraa amma dura maxxanfamee uumaan taane yaada jedhuutu uumamaa yakki kun itti fufaa jechaadha. Lubbuun namaatis ni badaa jechaadha. So kanaaf obbo Jawaar Mohaammed wanni inni godhu waan gaariidhaa garuu immoo karaa seeratiin mootummoota isa gargaaran waliin hojjetuu danda'uun akkaan barbaachisaadha. Ambaasaaddarri Itoophiyaa Saudi Arabiyaa Riyaad jiru obbo Muktaar Kadiir ammatti lubbuu namoota kanaa baraaruuf gaafatama guddaatu irratti jigee jira jechaadha. Waan kana dhageessanii dhiiga dhangala'u lubbuu badaa jiru kana oduma argitan. Waan takka si gaafadhu afaan makeetitti. Tole. Akka seera mootummaa Itoophiyaatti namni seeraan ala biyyaa bahuun dhorga miti. Sirriitti dhorkaadha malee. Okay. Fakkeenyaaf seeraan ala biyyaa bahuu isa jennu kana gara bahaaraatti hin ce'uun kun seeraan ala moo seera? Hunduu seera alaa barra. Wanni seera wanni Okay. Qabxii lama. Jabuutii keessa mootummaan Itoophiyaa imbaasii ni qabaame? Qaba. Ni qabaa barbada hin qabu? Sirriitti malee. Okay. Jabuutii keessa mootummaan Itoophiyaa eega imbaasii qabaate gara seeraatiin ala biyyaa bahuun dhorgaa eegatee
seeraan ala biyyaa bahuu jechuun baharaan ce'uu fa'aa wajjin kan wal qabatu yoo ta'e Jabuutii keessatti bakka itti Oromoon fakkeenyaaf magaalaa Lasaanootti jennu tana biizinasiidhaanis heddumina namaatiinis maaliinis Itoophiyaatu achi keessatti paawarii qaba tokko naa qabadhu. Lasaanot magaalattii gallakkisiitii baadiyyaa Lasaanot bakka 5 bakka 6 yoo xiqqaate heeman kumni takka narageeffadhu Somaalee irraa kireeffameeti beekan dachii namaa irratti. Somaaleen beektu Somaaleen akka biyya Arabaa kana gaarreen jiru dhagaan darsa maran jiru dachii shiiraadha. Afaan baharaa kana Lasaanot baadiyyaa keessa heeman kum takka ol kadhaabbatee jira. Heemaa kuma takkitti kana keessa ka jiru Itoophiyaadha. Oromoo tanaaf Itoophiyaa tanaaf Somaaleen Lasaanot magaalaa keessaa yaatee baadiyyaa bakka silaalamni keenya qubate san dukkaanni Somaalee qofti kuma takka ga'a. Kana obsaan ani qaalaa beeka. Badri mootummaan yoo seera kabachiisee lammii tanaafis nagaa yaadee akkuma seeraatti waan keewwata gubbaa jiru seeraan ala biyyaa ba'uun sun sirrii miti kaja'u hojjechuu fi dhaabuu yoo barbaade imbaasitti jira. Kun informationaa hun barbaadu bar Lasaanot yoo dheete jijjiga yoo dheete magaalaa jijjigarra guddoo jira heeman kumni 5 heeman kumni takka qorqorroon kumni takka akka waan baqataa wahiitti lafa dhaawatanii yaani magaalaan if dandeesse bakka magaalaan maali magaalaan rukkaabaa dallaalli nama kuma 3 gaa baqattoonni bakka san jiru akka waan mootummaa wahii buqqaase akka waan Filistiinii fi Israa'el wal buqqaasanitti nam kum kudhan oolanii bakka san gala mootummaan imbaasii qaba achi keessa garmee qaba imbaasii isaatii waan san bira ga'uu miti osoo Abiyyi absisuu qabaate dhugaan sen jedhan akka malee laafaa fi waan xiqqaadha tarii mootummaan galii fi biizinasii asirraa argatu yoo qabaate adoonnoo naan galwan. Mee dabbaala asirratti hoggu takka yaadaan isinii kannuu barbaadaa waggaa 7 waan kana keessa turre nuti. Dhagaa buttiin jira? Yee bareedaadha waaniin isiniin jirurraa federaala keessaa namoonni isaanii wajjin dalagatu jira. Waaniin jala muree isinitti himu nuti hanga Dr. Turumaan hin geenyeeti waan kana turre warra mirga dhala namaa itti gaafatamtuun IOM International Migrant Organization Claire Angariidha nama jedhamu ture waliini walgahii tetteenye UNDP keessatti. Akkasitti hoggantoota mootummaa Itoophiyaadha they are smugglers nuun jette mataan isiidha. Warra isaan kana wajjin relaationa qabuutu jira. Smugglers jechuun muharriboota jechuudha. Warra daldala kana keessatti qooda fudhate. Mush mootummaa Itoophiyaa guutuudhaatu daldalas keessa qooda fudhate hin jenne. Federaala keessaahi namni isaan waliin hojjetu jira. Achirraa itti gadhiifnee itti gaafatamtu mirga dhala namaa karaa dubbii himaa isiidhaa Andrew Richard Knight itti waraqaatti barreessine. Finfinnee dhaqan jechuudha. Yeroo Finfinnee dhaqanitti humna tikaatii wajjin haasoynee jirraatii riippoortii nuu hannaadhaa nuun jedhan. Dhaggeeffadhaa. Waan kana riippoortii nuu hannaadhaa jedhan. Fuuneeti maqaa nama 38 gocha isaan dalaganii wajjin riippoortii itti goone. Nama 14 hidhanii nama kaan hoggantoota federaalaatiitu biyyaa baasee maallaqa Itoophiyaadhaa toora miliyoona 20 takkaa kana qaban. Dubbiin biyya isinii galu jirtiimi. As keessatti maaltuutu jira? Badriin ammaan tana reefuun tana akki jee maaliif waan kana tarkaanfiin irratti hin fudhatamne maaliif karaa maaliitiin jee? Osoo Yaman irraa gara Awustiraaliyaadhaan dhufin dura ambaasaadara Itoophiyaadhaa ka Suudii Arabiyaa jiru waliin haasoyneeti turre. Ambaasaadara sanii wajjin haasoyneeti turre. Maal kanuun juute ambaasaaddarri bakka Suudii Arabiyaadhaa jiru nuti waan kana dandeeytii ittiin qabnu. Sababni wanti kun akkana ta'eef warra Yaman
sababa lolli Yamanii fi azmaa Yaman keessa guuttee fi azmaa jechuun infleeshin jaaniin. Sarpiraayis hin ta'ina. Azmaa jechuun qaala'insa jireenyaa jechuudha. Waan kana taateef waan ambaasiin Itoophiyaadhaa Yaman keessa hin jirreef waan Yaman gartee biyya lolaan bututte taateef kanaafi haaya ka Jabuutiidhaoo deebisaan caliidha. Ka Soomaaliyaa yoo caliidha. Asirratti boru manuma kanatti dhufnee deebisaanii goonaa kaleessa warri Somaalilaandi jiran Somaalilaandi jechuun argeessa jechuudha. Ummannichi jiru sani miseensa waldaa ittisa godhan seerallaa fi daldala namaa keessaa eega Joharwaan kana dubbate lubbuun itti dhuftee kaleessa miseensa waldaa ittisa godhan seerallaa fi daldala namaa dura taa'aa naannoo sanii ifitti yaamanii jiran. Maaliin akka jiru isin biramma halkaniin se'a anna biramma ganama sa'a lamaaf cinaadha reefuntan hirriba irraa kaane waan itti baay'isiidha ni arkinaa jechuu barbaadeen. Badrii keenya rakkoo dila takka ta walxaxxeetu jira obboleessa kiyya bakka kana keessatti rakkoo dila walxaxxee harkaa wal qabduutu jira bakka kana keessa. Dubbiin isinii galtee federaala keessa hatta Oromiyaa keessa illee namoota waan kana keessa harka qabuutu jira. Akka nama gartee foon dharra'ee hoggaa dibichi tokko kufe dibichi xiqqishuma kamiillee cabe kafayyuu danda'u. Hidhaniitillee taatu. Aboolakki kafoon dharree maal jammanaa fi Khaalid fakkeenyaaf isin keessaa yoo kafoon dharraa qabnu taate wallahi dibichi kun hin fayyuutii qalamuu qaba dafa ableedhaan irra baasi warra akkas juutu jira jechuudha. Isinii galtee dubbiin bakka kanatti dubbiin baddee bakki kunii sirraa'uudha qabdi. Akkamiin sirraa'uu qabdi akka itti imma Jowaar Mohaammed itti jiru kanatti waa takka waan badu malee wanni sirraawaa hin jirtu. Badaatuma deemti daranuutu. Maaliif yoo jettan taate namoota informeeshina sirriidhaa qabu. Namoota waan kana anamma waa'ee qeeruudhaa waa'ee iftuu haaruun waa'ee maaliiti iftuu haaruunis yoo kam na dabarte sa'a jaarsisiidhaatti wajjin soomaaltichaa wajjin raftu qofaan hin beeyne malee sanbira waan kute nama meeqaatu du'e nama hangam takkaatu naannoo sanii du'e qeeruun nama hangam takka galaafatee fu'aan wakiin akkamii Muktaar Foostoon akkamii Amashaa warra Baabbillee akkamii Husseen Maabaraa akkamii Taajuu Ahmad akkamii Muktaar Weewween akkamii Ziyaa Gursum akkamii itti kasi suudii kottu na gaafadhu eenyu baala sammuu namaa tolchu dalagaa maarreema kana hundatti dhiisaa eenyu yakkamtoota wanniin isiniin jechuudha jiru namoota ragaa gahaa waan kanaa qabatee harkaa qabu. Laala rabni maal jaanni beeytanii min daqqalal baabi hassilal jawaab je wanni reefuun tana dabbaal jechuudha jiru waan takka. Hadiid duqqol hadiiduu haamii jaan hadiid osoo inni oowwaadhaa dhawii jaan kana keessatti waan shirjee qadjee jiramaa nama keenyaa gozoo dabbaal ati hundi guyyaa irraa akkanatti himtuu akkanatti gayyaa'u jiru bineensa kanatti maal laamtaa goota keenya horii kana. Laale akkaataatti gayyaa'aniitu jira. Uummanni keenya kuni akkaataa uummanni kun itti gayyaa'utu jira. Mee waan ajaa'ibaa takkaan isinitti himaa rabbumaatiitu uummata kana jaamse malee laal dallaallu kuni warri ganda keessatti godhamee ganda keessaa ijoollee tana oofuudha jiru. Maal jaaniin koo afanni beeytanii isin uummata keenya. Suudii hoggaa kuftellee maallaqa irra kuftaa. Dhageessanii suudii uummata sagalaa biyya dhagaamuudha jirti. Ni dhageenya. Hogguuchi dhayite horii kana dalaydee kafaltaa. Horii kana dalaydee kafaltaa. Nuti waa takka siif hin goonuu. Kanaafuu waa takka namni si godhu hin jiru dalaydee kafaltaa janiin qabadhaa laalama dubbii tana jala deema. Yoo xiqqaattee dhalaa 600 ol irraa hin tarfuu tana fuudhe. Warra qaamni naaffatee warra ilmoo fedhii malee dahee jechuudha. Dallaalotii tanarraa jechuudha. Duuba akkasitti haaya achi boodoo gandaa baasan jechuudha. Hoggaa gandaa baasanii shawwadanii fuudhanii yookaan karaa Jabuutiidhaa. Yookaan karaa Bosaasoodhaa hoggaa ganda qeeroodhaa kana geessan achirraa fannisuu eegalan. Fannisaniitiin akkuma roobsan reebu jee akkuma obboleessi keenya Khaalid Oromoodhaa reebuun tana jee achirraa fannoon eegaltii jechuudha. Achitti dhuufuu nu daan itti taate jechuudha ijoollee tana. Achirraa egaa warri yaa ilma kiyya meeqa na gaafatte 100 si gaafadhe. 100 nan gaafatini hoodha 200 sii godhaati. Intala tiyya tana rabbii jiinarraa achin ergin maallaqa sanis irraa fudhataniiti
qeeruunfaan fo'aa wakii dhaggat ergan bosaasotti. Warri bosaasoo san duruii intala gartee 100 gaafannee 200 kanni tuutuu jiraa jaanii warra Yamanitti duruu intala san dabarsan. Haala saniini intalti tabayxee yaatee gudeeddiin daaraa goote tun radaa dhufti. Radaa kana dhufteeti ji'a jaha osoo waa takka aduu tana ijaan hin arkin asittis bilchaattee warri liqii fuudhanii lafaas gurguranii qaxaabir dhayti. Qaxaabiritti yoo 3 buusuu baatte achitti lubbuun isiidhaa baatii yookaan wanni dhatatti yoo achi bira dabarte waadii dawaasir oosha ibsaa jamaaliif fannifamte jechuudha shamarran kun. Haala kanaani shamarran keenyaas yoo atitti himte ijoolleen teenyaas yoo atitti himte sin dhagayan waa takkallee dhaa uummanni keenyaas sin dhagayan yoo gartee waan ati waan kana ani hin beekwan. Haaya ta dhiiraatiin isiniif hima ijoolleen dhiiraa torbaan kana keessa nama 9 dhumeen jeemiti arraan tan nama 10 takka edanab lama jeesan ammaas eeysatti aal eeynitti eenyu baada namoonni kanatti namaa achirraa fitu hun jechuudha. Yeroo ammaan tanaa amma irra hedduun namaa obsaan abalu qulqulleeyseeti abalu wanni godhaa jiran. Namoonni ijoollee sanachitti fixuudha jiru Nuuraddii Yuusuf faadha. Amma awwal faadha. Awwal Arsii Sirkaa Nuuraddii Yuusuf warra milkaa'eedhaati. Ijoollee tana maaliif fixanii naan jaame ijoollee dhiiraa tana amma ta dhalaadhaa achittiin isirraa isinii bu'e. Ta dhiiraa tana dooniin ni fiddi. Bakka kana namoota keenyaaf irra hedduu dubbiin hin galini. Hoggaa dooniin fidde warri kuni dhiiraa fi ijoollee kophee miila ta'uccuu ciramtuu qabu qopheeffatan. Baharaa as warri jiru kun dooniidhaaf maallaqa Suudiidhaa 10,000 kannaniif. Maallaqa biyya teenyaa gara miliyoona 2 moo maal ta'a kana khaaliffaadhaaf beeka kannaniif warra dooniidhaa kana. Dooniin hoggaa fidde ifaatti asibsiti hattoonni kun baharaa afaan tattaa'an ifaatti asibsiti. Hoggaa ifaatti asibsite ijoolleen tuni hoggaa bahara irraa dhufte namaas hin beeytu maaliis hin beeytu akkasi kaatee horiiti. Hoggaa horiite ijoolleen isaan kun lafa beekanii miti wali qabataniiti tattaa'anii ijoolleen huccuu ciramtuu qabdu ta kophee miila wal hin fakkaanne yaatu tuni dhayiteeti hoota asirraa nyaata nyaannaa maarreedhaa jaanii makiinaa isaan gamas dhadhaaban san hoota makiinaa tana horaadhaa namni kun nama nagayaati akkanaa nama ilaa daangaadhaa nu geessu jaaniin akkasitti daafar bakka ja'an geeysanii haala saniin nama tokkorraa 200 maallaqa Itoophiyaadhaa buusan. Osoo lafa yoo xiqqaatte lafa daqiiqaa 10 oofanii gaara hedduu geeyfatanii achitti ilmaan Oromoodhaa jumlaadhaan fixuudha jiran Dadabdee. Isinii galtee? Lakki haasan tokko jiru. Haala saniini ilmaan Oromoodhaa dhumu jiranii gaara san keessatti laal waan ajaa'ibaa takkaan isinitti himame amma dura osotumaniiti reefka 13 baasan. Reefka 13 baasaniiti maal godhan? Miikaa qumaamaadhaa yookaan miikaa gaarbeejaatiin dooniidhaa garagalee nuun jaan. Hoggaa mootummaan qabdu hoggaa mootummaa qabsiifnu dooniidhaa garagalee nuun jaan. Dooniin eessa garagaltee jenneen dooniin garaa hin galle. Isaaniitu gaara kana hedduudhatti ijoollee san fixee baara san keessa geessee darbee jechuudha. Naannoo baharaa waan jiraniif jechuudha. Laftiniin amma isiniin jiru kuni Shabuwaa jedhamti. Shabuwaa keessaa Axaqirraa kiiloomeetira 85 fagaatti. Aaleenirraa gara mirgaatti kiiloomeetira 50 kana fagaatte jechuudha. Naannoo baharaati. Duuba akkasitti uummata san hoggaa hiisifnu maallaqa guddaa mootummaa gad naqaniiti Yaman mootummaa jaha bulchu jira. Yaman biyya heeraa fi seerri hin jirre biyya dooraala dhibbaan nama akka feete goote jechuudha. Maallaqa gad naqaniiti bakka san keessaa bahan. Yakkamtoota kana hundatti himneeti ilaa ammaan tanaa Anjoor Maammadiif suuparfaayizaroota dheengadda suuparfaayizaroota isaanii yoo xiqqaatte silattuu namni bakka san taa'ee nama fixu kutaa 2 Harargee fi Arsiidha fuudheetiin ergeef Jooharidhaa ammaan tanaa poostiin goone. Dhaggeeffadhaa. Poostiin goone. Ragaa if danda'e wajjiniin ergee fi waan kana jechuudha. Waan itti jiru gaamee xiqqishoonii eeyinaa. Kanaafuu ummanni keenya warri maka'ee biyyarraa yaa'u Faaxees ta'ee Maammadoon Abu Mazraan fuula keessan dura du'aatuu jira. Waan kanaas akkasi beekaadhaa isiniin jechuu barbaadeeti. Fayyaatee yookaan Garuu jijjiiramni ni jira. taarra ulfaadhu xumurtee obsaa yoo xumuru baate xumuradhu warri mana keessa jirtan yaada waan dabalte yoo qabatan nu daddabalaa
Wannoo goona. yaada dabala. dhimma fadda Okay, Ingi. dabali badire. yaa, Okay, dabali. dhimma faddaltoota kana irratti mootummaan Itoophiyaa yeroo tokko keessattuu warra faddaltoota karaa Dubaay kana oofan Finfinnee keessa qabuu fi alallee qabanii biyya deddeebisuun ni jira. Waan isin ajaa'ibu keessaa hundi keenya akkaataa biyya itti baane seenaa mataa keenyaa qabna jecha. Jalqaba gaafa mana keetii baatu akkaataa itti baate qabda. Kan namni gowwoomsee baasee fi kan akkanumatti lillaahii baheetu jira jechuudha namni. Amma nuti kan Suudi Arabiyaa fi Yemen kanarratti fuulleeffanne. Waan isin ajaa'ibu Itoophiyaa irraa hanga Johannesburg South Africaatti wantoonni akkanaa ni jira garuu gochoota akkanallee yoo raawwachuu baatan. Asiin Finfinnee kaasee hanga Liibiyaa Tiriipoolitti jira. Eertiraa kana keessaa dargaggoonni dhumataniitu walakkaan miliyoonaa ol akkaatuma kanaan biyyaatti itti baafama namoonni. Ani mataa kiyya yaadannoo tokko isin yaadachiiseen waan mootummaan Itoophiyaa godhuu qabu tokkotti deebi'a jechaadha. Gaaf tokko mooraa Shagaraaf jedhamtu tan baha Suudaanitti argamturraayin gara Kaartuum dhufuu barbaade. Homaan qabu waraqaa UN malee homaan qabu. Magaalaa Kasalaa jedhamtu dhufe useetuma konkolaataa godhe na qaban. Mee hayyamni keetiin aan jedhan tasriih jedhanii tasriih naan keemee naan jedhan. Hin qabuun jedhan baafachuu qabdaa naan jedhan. Hogguun achi dhaqu waraqaa fidii naan jedhan waraqaa UN itti kennaan ati mooraa baqataa qofa keessa jiraachuu dandeessaa Kaartuum deemuu hin dandeessu naan jedhamtichi. Garuu mee isa waliin dubbadhu naan jedhe. Namtichi moggatti na harkiseeti waan shaayifanniif gaabar kanuma isin jechaa jira ati nama hubattuu naan jedhe. Hangamna feesisa baasuudha jennaani hangana kenni jedhee maallaqa isaanii sanatti hime jechaadha. Maallaqa san kenneefin osoo waraqaa hin qabne waraqaa naa barreesse. Waraqaa kellaa ittiin dabru jechaadha hanga Kaartuumitti. So amma wanni kun Itoophiyaa keessa jira akkaataa namni itti daddabarfamu kuni Jibuutii keessa jira. Soomaaliyaa tana keessa jira. Daldaltoonni warri namoota daddabarsan kun neetworkiin isaanii aanga'ootan walitti hidhaadha. Akka mootummatti illee yoo ta'uu baate Kunoo yaada kiyya karee faamatti dhufte lafa yaa ta'e. Aanga'ootan walitti hidhaadha. Amma Jibuutii tana keessa karaa salphaatti dabarta. Poolisii akkaataa salphaa baata. Akka salphaan itti baatu yoo waaqeshaa qabaatte qofa. Miila qofaan deemu osoo hin taane harkaan deemis hin jedhan. Jimaanuu bitis hin jedhan. Somaaliyaas sanuma. Amma gaa mootummaan Itoophiyaa akkamitti daangaa isaa eegee mootummaan Itoophiyaa dargaggoonni fi shamarran jireenya isaanii akka jijjiiran duran dhaabbatu. Garuu immoo yeroo baay'ee akkuma isin argitanii gara seeratiin akka deeman ni gorfamu. Haa ta'u immoo rirmi hawaasa keessa qubate kuni halkanii fi guyyaa akkaataan isaan itti nama oofan hin jiru. Amma mootummaan Itoophiyaa daangaa tiksuu irratti humna haarayaan yoo ta'e malee caasaan ajjifame kanaan dargaggoota kana to'achuun baay'ee ulfaataa jechaadha. Caasaa haaraa mala haarayaan namoota seeraa ala deeman kana konkolaataan haa ta'u, miilan haa ta'u, baaburaan haa ta'u warra deeman kana daanga irratti qabee deebisuu danda'uu qaba. Kana qofaa miti. Warreen Suudi Arabiyaatti hidhamanii Finfinneetti darbamantu jira. Akkanumatti namoota kana bishaan obaasanii gara mana keessanii deemaa jechuun sirrii miti. Qorachuu qaba. Riqicha namoonni kun irra deeman kanarraa informeeshina guurrachuu turse irra jiraata mootummaan Itoophiyaa. Yoo kanan goonu ta'e dargaggoonni kun hidhamanii mana hidhaa keessa rakkatanii gara rabbi oofi haa deemanii yoo jedhan taate ijoolleen tun biyya namaa keessa waggaa 5-6 mana hidhaa keessa waggaa 2-3 sanii ol turanii waan ittiin biyya keessa jiraatu waan hin qabneef abdiin isaanii amma karaa seeraatiin biyyaa deemuudha. Isaanitti murteessuu miti. Isaan jireenya isaanii jijjiiruu deemu. Gama biraatiin namoonni Suudi Arabiyaa keessatti xaxaa hunduma kana keessa dabartanii baadiyyaa keessas haa ta'u magaalaa keessa jiraattan obboleessa kiyya tokkoon fida obboleettii kiyya tokkoon fida ilma adeera kiyyaa tokkoon fida jettanii balaa kanarra namoota buustanii of eeggannoo godha. Haalli badee jira. Amma namoonni keenya nama du'an kanatti mul'atu waan sajaabu'an maaliif namni akka du'a kana akkuma salphatti ilaalu du'a imala irraa hin deebineedha. Hin deebitu kalaas si dhumateera jecha. Obboleessa kiyyaa irraan tana seera alaa yoon kan biyyaa baasu ta'e obboleessa kiyyaa akka tasaa yoonan amna kana keessatti kan hin dhabu ta'e lamuun argaddu.
ammoo sangaa gurguree akka inni karaa seera alaatiin deemu gorsurra karaa kana gorsuuturra salphataa jechuudha. So mootummaan Itoophiyaa salphinni kun akka biyyatti miidhaan kun lammiilee biyyarratti erga hanga ta'ee jirutti waan kanaaf xiyyeeffannaa kennee daangaa eeguu fi dargaggootaaf shamarran gara seeratiin akkaataa deeman irratti haala mijeessuu fi danda'uu qaba. Bakka deemanitti illee namoonni keenya biyyaan baa keessatti fooq irraa darbamanii namni kanaa sana jedhuun hin jiru. So kun hundi to'annoo mootummaa feesisaa jechuudha. Kun hundi of eeggannoo maatii keenyaa feesisaa jechuudha. Har'aan tana yoon Saudi Arabiyaa kana jiraadhu taate biyyaan bahuu barbaadanaan jira fakkeenya obboleessa yaa jedhu. Lakkii amna kanarra akkanaa jira. Ansilaa mallaqa siifan erga sirraan buusaa garuu balaa akkanarra buutaa dooniidhaan galaana keessatti dhidhimtee irbaata qurxummii ta'uutu jira. Poolisii Jibuutii yookaan Soomaaliyaatiin hidhamuu dandeessa jettee nama kana sodaachisuu danda'uu qabda. Inni tokko yoo ati Saudi Arabiyaa dhaqxee mana qorqorroo dhokkeedhaan ijaarame tokko ollaa itti abaluu jaaree kunoo ilmi abaluutu akkas godhee jira hubannoo jiruutu jira. Kunis dogongoraa jechaadha. Namni kun akkamitti akka waan san jaare xaxaa meeqa keessa akka rabbi isa dabarse hin beeku hin tilmaamu. Lubbuu ta'e balaarra buustaa jechaadha. Harman itti dabaluu barbaade. Thank you. Fagate. Kingo. Anillee waa malee bakka akkanaa kanatti si wajjin yeroo kiyya wareegan godhu ilma haadha tiyyaa obboleessa kiyya ka'anaa fi isa jidduu intalli takka jirtu abbaa takka haadha takka akkanuma biyyaa bahee jira du'ee hagarraan beeynu abbaa fi haati kiyya kunoo ni boo'an. Du'ee jedhanii sabriin goone jira jedhaniin argine. Jiru akkanaa keessa jiraachuutti jirra. Laaliga obboleessa kiyya ka haadha tiyyaa ka abbaa kiyya. Hunduu godaannisa qaba. Akkanumatti nama akkasitti isin bira taa'utti hin jiru anis gaddan qabaafiin dhugaa kana baasuuf isin wajji hidhadhee akkanattiin isin wajji deema keessaa akkaataa itti dabbaali itti deemu jirtu kanarra. Waan Jawaar irratti obsaan dubbatee Badriin dubbatee dabbaalis dubbatee anillee waan Jawaar irratti waan dubbadhuun qaba. Jawaar waa hedduu irratti dalaga. Dhaamsa hedduu argata. Waan kana silaa gargaarsa gahaa qabaatee yeroo takka qooda hojiidhaa namni walirraa yoo fuudhee wal gargaare akkam dabbaalama waanuma Jawaar dalagu jira. In fact anis waliin ture ragaa bahaa fi yeroo dheeraa waan kana fudhatee halkanii guyyaa itti cichee waan kana oofu jira. Bakka hanqinni jiru guutuu irratti haa carraa'inu. Yoo harka walitti qabuu fi kireeditii barbaacha taate yoo wal irratti yeroo takka quba laachuu taate wanni tun nu jalaa gufatti. Yoo wanni tun nu jalaa gufatte kamoohu warra waan kana warra daba kanaan deemu warra nama ajjeesu barate. Tanaa jecha bakka garii eessa wal gargaarra akkamitti wal gargaarra jenne dabbaal kottu na gargaarra naan hin jenne ustaaziin kottu hin jenne nu hunduu waan nu keessa jirutu nu fida jechuudha. Dhimma keenya waa walooti waan nu hundi waliin qabnu. Yakkamtoonni kun ganda tokkollee bakka hin bu'an. Ammallee tooftama san fayyadamuu fedhan. Waan amma Jawaar irra dhiyaatu keessaa waan gariyooniin isiniif hime waan cubbuu jechuudha. Amma Jawaariin nu hundi akkanatti hin beeknu. Akka waan loogii gandaafa Jawaar godhuu jiruutti fakkeessanii warratu oofa. Kana oofanii maal godhu sammuu namaa keessa kaa'uu barbaadu afaan namaa keessaan akka wanni kun bahu barbaadu. Wanni kun immoo deemee maal godha gandummaa fida duula fida olola fida saba addaan hira suniin booda isaan advaanteejii isaanii rukutaa deeman. Mootummaas yeroo akkasii kana yeroo amma Jawaarii fi dabbaal warreen biraalleen nuti jaldeeyyiin xixiqqoolleen warri asirra jirru hundinuu yoo haga isaanillee guddachuu baanne waan nuti goonu kanarraa waan argan irraa yoo namni hundi jigii walii bahe gargaarsa tokkummaadhaan waliin dhaabbatee dhugaa ummata kanaa baase dhiiga ummata cunqurfamaa kanaa baasuu danda'e jarri bakka dhabaa deeman namni irraa bitu hin jiru. Saniifuu gargaarsa jarri kun propagaandaadhaan waa jala dhokatanii amantii jalatti ganda jalatti waan adda addaa jala waa warri dhokatu kana ija itti banachuu danda'uu qabna. Warroota immoo asbaanii koopereet godhan ummata kana keessaa baane nuti ka ummataati badii akkanaa dalaynee jirra. Wanni kun akka itti fufu waan hin barbaanneef nulleen qaama gargaartota waan kana saaxiluu taana warra jedhanii asbaan harka bannee ofitti fuudhuu qabna. Yoo as irraallee itti bookkifnee itti duullee abaarree maganfannellee
dila sumaan finnu garuma gaariitti asmaysuudhaaf yoo carraa'ine irra gaariidha waan jedhuun qaba. Ta Jawaar nu hundinuu itti dubbanna. Jawaaris numa waliin waan dalagaa numa hunda qabaa eeruus ka kennu numa kanaafi waan inni itti mudduu qabu waan inni hatattamatti hojiirra oolchuu qabu nu hundi dhiibbaatti goonaa koomentiin haa ta'u bilbillee haa ta'u walumaan jirra walumaan hojjannaa wanni akkanaa kun immoo laafaa miti abdii irraan kutena itti hajabaannu hin jedhu tokkummaadhaan. Thank you. Fayyaate gada waan dabaltu achumarraa gad deemu. Ustaaza yoo dabalte ati si dura gubbaa waan jirtu. Okay gada ta'u fayyee. Waan inni jeen deen garaa nuti hin jarjarini nama gartee haqaaf dhaabbatu cinaa dhaabbachuu qabna. Hanga dandeenyu gartee ilmaan keenya kanaaf fakkii ta'aniitti waan qabnu malee waan hin jiru wallahi rabbummaan nagaya hafidu boodatti deeman insha Allah.